Maqaba kan ilmaa kan afuurul qulluu waaqayyo tokkoon amiin jaalatamtootaa maatii waaqayyoon kan jaalatan waaqayyoon tolchee kan isin jaalatu maqaa gooftaa keenyaa uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoositiin akkam jirtu akkam nagaa jirtu amiin waaqayyoon abbaan jaalalaa abbaan dhiifamaa kaballeessa keenyaa akka cubbuu keenyaa ilaalee osoo nutti hin dheekkameen kan yeroo kanaan kan nu ga'e maqaan isaa kan ulfaatu nuuf haa ta'u. Maqaa isaa waamnee maqaan jaalatamtoota isaa Firaana Fuutii, maqaan haadha isaa, maqaan ergamootaa, wareegamtootaa, qulqulloota hundaayyuu akkaataa kennaa waaqayyoon isaanii kenneef galanni keenya isaan haa ga'u. Maatiiwwan waaqayyoo guyyaa har'aa waaqayyoon abbaan jaalalaa abbaan dhiifamaa eeyyamee guyyaa kanas kutaa sadaffaa irratti wajjin akka ilaalluuf nuufi eeyyameetii jiraatii guyyaa har'aa immoo kutaa sadaffaa dubbii amantaa keessatti barumsa doogummaa barumsa hundee amantaa yookiin bu'uura amantaa utubaawwan shanan wajjin ilaalla jechuudha. As keessatti utubaawwan yoo jennu maal jechuudha? Doogummaa jechuun maal jechuudha? Qannoonaa jechuun hoo maal jechuudha? Amantaa kana kan ittiin madaallu namni tokko kan ittiin madaalamu maalidhaanii? Kan immoo fayyuus dandeenyu amantaan fayyinaaf jenneerra fayyuus immoo kan dandeenyu akkamittiidha? Isa jedhu san immoo har'a kutaalee muraasa isaa wajjin ilaalla jechuudha. Hanga iccitii Sillaasee guyyaa har'aa wajjin ilaalla. Waaqayyoon abbaan jaalalaa abbaan dhiifamaa ani kan dubbadhu akka jireenya koo keessatti hojjetuuf isinillee immoo warri dhaggeeffatan hubattanii barattanii dhiigaa fi foon gooftaa fudhannee gooftaan keenya Kiristoos gaafa inni murteedhaaf dhufu mirgaan akka hiriirru inni nu haa taasisu. Eegumsi ergamootaa hunda keenya wajjin haa ta'u. Egaa kutaalee kana keessatti qabiyyeewwan maal fakkaatu waan jedhu isa wajjin ilaalla. Inni jalqabaa barumsa amantaa yookiin hundee amantaa waan jedhu san jalatti maal jira? Doogummaa maal jechuudha kan jedhu ilaalla. Qannoonaan maal jechuudha? Utubaa amantaa jechuun maal jechuudha? Iccitii jechuun maal jechuudha? Utubaa amantaa shanan eenyu faadha kan jedhu iccitii Sillaasee, iccitii Siggaawee, iccitii Cuuphaa, iccitii Qurbaanaa fi iccitii Du'aa Ka'umsa namootaa isa jedhudha. Har'aaf garuu hin xumurru waan ta'eef muraasa isaati wajjin ilaalla jechuudha. Egaa isa kutaa keenyatti yoo eegallu barumsa amantaa maal jechuudha? Isa kana dura irratti waa'ee amantaa, waa'ee amanuu, waa'ee amanamuu, waa'ee amanaa tokkoo, waa'ee amantiis immoo bakka lamatti qonnee wajjin ilaallee turre jechuudha. Kana hubachuu qabdu hundi keessan. Har'a immoo barnoonni amantaa daandii gara waaqayyootti taasisu ittiin beeknuu fi jireenya bara baraa argachuudhaaf kan hubannudha eeyyee. Kutaalee isa jalqabaa keessatti amantaa maal akka ta'e wajjin ilaallee turre jechuudha. Kaayoon amantaa daandii gara waaqayyootti taasifnudha jechuudha kiristaanota. Hayyoonni mana kiristaanaa barumsa kana bakka lamatti qoodanii ilaalu jechuudha. Inni jalqabaa doogummaa jedhama. Doogummaa jechuun bu'uura amantaa jechuudha. Bu'uura amantaa ilaalla booda. Qannoonaa jechuun immoo sirna mana kiristaanaati. Sirna mana kiristaanaa doogummaa fi qannoonaa kan jedhu adda baafannee beekuu qabna jechuudha. Manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa utubaawwan amantaa shanan amantee barsiistiidha. Kuni doogumaadha. Doogumaa jechuun wanta ittiin dabalamne, waan irraa hir'isuus hin dandeenye, waan fooyyessuus hin dandeenye amantaadhaan sirriidha dhugaadha jennee fudhanna jechuudha. Kanaaf ትምህርተ ሃይማኖት ወደ እግዚአብሔር የምታደርሰውን የእግዚአብሔር መንገድ የምናውቅበትና ዘላለማዊ ሕይወትን የምንጎናጸፍበትን
የምንገነዘብበት ነው። ከንጀ ከናለች ሊቃውንተ ቤተ ክርስቲያን ትምህርተ ሃይማኖትን ዶግማ ማለት መሰረተ ሃይማኖት እና ቀኖና ስርዓተ ቤተ ክርስቲያን ብሎ በሁለት ይካፈሉታል። የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን በሃይማኖት መሰረት እንዲሆኑ የምታምነውና የምታስተምረው አምስቱ አዕማደ ምስጢራት ነው። ኩኒ ሮምሰ መነ አመንታ ኬኘች ዋቀዮ ጀቺ እግዚአብሔር ዋቀዮ ጀዱ amma amantaa kan jedhu waaqayyo jechi እግዚአብሔር jedhu jecha gi'izii irraa kan argame yoo ta'u igzii jechuun geetaa gooftaa jechuudha. ብሔር jechuun alam addunyaa jechuudha. kana jechuun እግዚአብሔር yookiin waaqayyo jechuun walumaa galatti gooftaa addunyaa jechuudha. waaqayyo jechuun gooftaa uumaa bulchaa biyya lafaa jechuudha. akkuma kutaa isa jalqabaa keessatti waa'ee amala waaqayyoo wajjin ilaallee turre. ammas immoo muraasa ishee wajjin haa ilaallu walaa yaadachiifnu waa'ee utubaa kanaa yoo haasofnu waa'ee waaqayyoo haasaa jirra waan ta'eef. Macaafni qulqulluun jalqaba waaqayyoo jiraachuu isaa mirkaneessuuf yaalu jedha. Maaliifuu amala waaqayyoo dubbata maal jedhaa? Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti waaqayyoon jedha jalqaba lafaa fi samii uumeen jedha. malee waaqayyoon akkana jedhee waa'ee waaqayyooti miti. amala waaqayyoo amalli waaqayyoo maalidha? uumuudha. uumuun amala waaqayyooti jechuudha. kanaaf jiraachuu waaqayyoo bu'uura godhatee waaqayyoon jiraachuudhaaf uumuun bulchuun aangoo waaqayyooti jechuudha. afaan Ibrootatti waaqayyoo kan ittiin yaamamu maqaa sadii jira. isaan keessaa eel kan jedhu jira. eel waaqa jabaa. eel kan jedhu waaqa jabaa jechuudha. Yahweh isa jiruu fi jiraatu akka fedha isaatti kan hojjetu. Adonai gooftaa jechuudha. jecha afaan warra Giriikitiin immoo alfaa oomeegaa jechuun jalqabaa fi dhuma kan hin qabne jechuudha. inni biraa waaqummaa jechuun malakootiidha jechuun bulchaa jechuudha. waaqa amlaak jechuun uumee kan bulchu jechuudha. kana maqoota kaniin beeku qaba. waaqummaa gaafa jennu malakootii jechuudha. malakootiidha. waaqummaa waaqayyo እግዚአብሔር waaqa አምላክ waaqummaa malakoot jenna jechuudha. እግዚአብሔር የሚለው ቃል ከግዕዝ የተገኘ ሲሆን እግዚ ማለት ጌታ ማለት ነው። ብሔር ማለት ደግሞ ዓለም ማለት ነው። እግዚአብሔር ማለት የዓለም ጌታ ፈጣሪ ገዢ ማለት ነው። እግዚአብሔር በዕብራይስጥ የሚጠራባቸው ሶስት ስሞች አሉ። እነዚህም ኤል ኃይል አምላክ፣ ያዌ ያለና የሚኖር እንደ ፈቃዱ የሚሰራ እና አዶናይ ጌታ የሚሉት ናቸው። በጽር አልፋና ኦሜጋ መጀመሪያና መጨረሻ እኔ አልፋ ኦሜጋ ነኝ ይላል ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ። መለኮት ማለት መልአክ ወይም ገዢ ማለት ነው። አምላክ ማለት ፈጣሪ ፈጥሮ የሚገዛ ማለት ነው። አመንታፊ አመንቲ isa jedhu san yeroo darbe waan wajjin ilaalleef asumaan bira kunne jechuudha. amantii yoo jennu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos namni hunduu amanuu akka qabu qofa osoo hin taane maal akka ta'ee fi hanga eessa amanuu akka qabnu amantii akkamitti hojiitti jijjiiruu akka qabnu nu barsiisee jira. egaa ifamaa yeroo darbe wantoota wajjin ilaalle wal yaadachiisuudhaa fi kana isin hin dubbifattu handaawutii irraa hin jira waan ta'eef amma gara barumsa doogmaa fi qannoonaa jedhutti haa dabarru. doogmaa jechi kun jecha Giriikitii yoo ta'u hiikni isaas bu'uura amantaa jechuudha. jecha Giriikitiin bu'uura amantaa doogmaa kan jedhu doogmaa yookiin amantaa tokkollee kan itti hin dabalamne irraa hin hir'anne hin fooyyofne rakkoo fi qormaanni yoo dhufellee hanga du'aatti cimsinee qabanna jechuudha. doogmaan ittiin dabalamu irraayis hin hir'atu jechuudha. doogmaa jedhama. namni tokko barumsa doogmaa yoo isiniin jedhe bu'uura amantaa kan ta'e barumsa jechuudha. bu'uura amantaa kan ta'e fakkeenyaaf
addunyaan kun kan hin jirre irraa gara jirutti fide. Waaqa hunduma danda'u kan qoratamuu hin dandeenye uumaa kan waan dadhabu hin qabne gooftaa samii fi lafaa gooftaa maccaa waaqa jiraataa waaqayyo qaama sadii qaba. Garuu waaqummaadhaan uumuudhaan humnaan bulchuudhaan fedhiidhaan tokko jedhanii amanuun abbaan waaqadha ilmi waaqadha hafuurri qulqulluu waaqadha garuu waaqa tokko malee waaqa sadii miti jedhanii amanuun du'a bara bara sababa addaamiin dhufe jalaa fi garbummaa seexanaa jala karaa qaama sadan keessa tokko kan ta'e ilmi Iyyasuus Kiristoos bilisa baane jedhanii amanuun barumsi bu'uuraa akkanaa doogmaa jedhama. Doogma wanta ittiin dabalamne qulqulluun sonodoosiitis yaa'ii isaaniitiin jirjiiruu kan hin dandeenye doogmaa jedhama. Qannoonaa jechuun immoo kaanoon jedhama. Afaan warra Giriikitiin hiikni isaas sirna jechuudha. Qannoonaa jechuun sirna jechuudha. Sababni isaas qajeelfamni mana kiristaanotaa waaqa keenya Iyyasuus Kiristoositti amanan guddatanii abbootii amantaa yookiin qulqulluu sinodoosiin yeroo yerootti fooyya'aa waan jiruuf itti dabalama irraa ni hir'ata ni fooyya'a jechuudha. Eenyudhaaf fooyya'e garuu aangoo kan qabu qulqulluu sinodoosiitu aangoo jechuudha. Fooyyessuus itti dabaluus hir'isuus qulqulluu sinodoosii. Qulqulluu sinodoosii jechuun yaa'ii phaapphaasotaa ta'ee yaa'ii san keessatti nu'ii fi hafuurri qulqulluun murteessine jedhanii waadaa kan seenan jechuudha. Waadaa kan seenan. Kanaaf waan amantaa kana waan doogummaa irratti xiyyeeffatee doogummaa osoo hin faallessin namoonni yookiin amantoonni amantaa yookiin doogummaa wajjin akka jiraataniif sirna baasan jechuudha. Fakkeenyaaf cuuphaan mataan isaa doogummaadha. Cuuphaan mataan isaa jechuudha. Garuu sirni cuuphaan itti raawwatu sun immoo qannoonadha jechuudha. Qannoonadha jechuudha. Ilaalla boodatti hojii. Fakkeenyaaf jalqaba lakkoofsi luboota mana kiristaana keenyaa 5 turan. Hin beekamu hundi keessaniyyuu seenaa irratti barattanii jirtu jechuudha. Adaduma garuu immoo deebi'ee gara 2tti jijjiirameera. Ammas iddoo rakkinni jirutti kaayiniin yookiin lubni tokkoo fi daaqonoonni maal gochuu hin danda'u? Qiddaasee yookiin sirna qulqulleessaa gaggeessuu hin danda'u. Sababni isaa kaayoon inni guddaan dhiigaa fi foon gooftaa amantootaaf akka dhiyaatudha waan ta'eef jechuudha. Kun maalidha jechuudha? Kun qannoodha jechuudha. Macaafni qulqulluun qajeelfama yookiin sirna abbootii amantiitiin kan murtaa'u ta'uu fi namni wangeela barsiisu tokko abbootii amantiitiin barsiisaa fi qajeelfama murtaa'e tokko kiristaanota barsiisuu kennu akka qabu ibsa. Maal jedhaa? Macaafa qulqulluutti hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 16 lakkoofsa 4-5tti magaalaa hundumaa keessa yommuu deeman sirna duukaa bu'ootaa fi luboonni Yerusaalemitti ajajan isaan barsiisanii jedha. Maal jechuudha? Sirna duukaa bu'oonni sirna kaanii jiru jechuudha. Sirni kunillee duukaa bu'oota maal ta'eera? Kaawwamee jira jechuudha. Sirni kun hundeeffamee jira jechuudha. Amantaa jalatti yookiin barumsa amantaa jalatti doogmaa jalatti maaltu jira jechuudha? Qannoonatu jira jechuudha. Qannoonaan garuu maal irratti hirkata jechuudha? Doogmaa irratti hirkata jechuudha. Akkuma fakkeenyaaf seerri biyya keenyaa heera irratti hirkata. Heera faallessuun qabu jedhamti. Seerri heera irraa beeku. Seerri sun garuu heera sammaa wajjin qabu faallessuun qabu jechuudha. Akkasuma jechuudha. Inni guddaan garuu maalidha? Doogmadha. Doogmaa jalatti immoo qannoonatu jira jechuudha. Maarree utubaawwan 5 Ahmada Mistiraat kan jennu doogmadha jechuudha. Doogmadha. Kanaaf irratti cishnee akka isaan hin dogongorre warroonni amananiif barumsi kun mana amantaa keenyatti gadi qabanii abboonni wanti barsiisaniif kanaaf jechuudha. Doogmaan cabuu qabu, doogmaa itti dabalamuu qabu jechuudha. Of eeggannoo barbaada jechuudha.
utubaaleen shanan mana kiristaan ortodoksii bu'uura maaliiti jechuudha amantaati jechuudha. Amantaa ishee dhugaa saniif bu'uura kan ta'e amantaa san kan ibsituu amantaa sanii kan jennu utubaawwan shanan yookiin ammistuu amada misxiraatiin jechuudha. Amantaan iccitiiwwan kana fudhachuu fi waaqayyo isaa waan hunda gochuu danda'u waliin jiraachuudha jedha. Amantaan kana of keessaa qaba jechuudha. Waa'ee amantaa yoo haasofnu waa'ee kanaa haasa'aa jirra jechuudha. Waa'ee kanaa haasa'aa jirra. Namni tokko waa'ee amantaa yoo haasa'u waa'ee kanaa haasa'aa jechuudha. Qulqulluun Phaawulos maal jedhee namoota barsiisuuf jecha arraba kootiin dubbii 1,000 dubbachuu irraa yaada tokko keessatti jechoota 5 dubbachuu naaf wayyaa jedhe. Agartanii jechoota 5 kan jedhe maalima jira ammistuu amada misxiraat kan jedha. Ammistuu amada misxiraat. Isa kana beekne taanan isa kana hubanne taanan yeroo kamiyyuu shakkitootanis ta'e qaama kamiiniyyuu fudhatamuu hin dandeenyu. Kanaaf kiristaanota amantaa gaafa jennu namni amantaa ortodoksii keessa jiru utubaawwan shanan yoon beekne guutuu miti jechuudha. Guutuu miti jechuudha. Amantiin isaa amantii hir'uudha jennaan jechuudha. Amantaa osoo hin taane amantiin isaa hir'uudha jechuudha. Namni kun qarshiidhaan haa ta'u, oduudhaan haa ta'u, wantoota garaagaraatiin kufuu danda'a jechuudha. Itti kufuu danda'a. Kanaaf utubaa kan jennu ahmad kan jennu jechuudha. Utubaa hin beektu. Ijoolleen baadiyyaa keessattuu jechuudha. Inni biraa immoo warri injiinaringii warri baratan hin beektu sirriitti. Utubaa jechuun maal jechuu akka ta'e jechuudha. Mana tokko utubaatu dhaaba. Utubaan ala manni sun maal ta'uu hin danda'u jiraachuu hin danda'u jechuudha. Manni utubaa hin qabne akkuma bubbeetti yookiin bomboleetti salphaatti fudhatamaa jedha. Mitiire injigaa jechuudha. Injigu irraafamaa jechuudha. Utubaan isaa kan sirriitti hin dhaabamne faawundeeshiniin isaa hundeen isaa kan sirriitti hin dhaabamne qilleensa fudhatamaa jechuudha. Akkuma utubaa manaa utubee dhaabu utubaaleen shanan amantaa utubee dhaabaa. Amantaa maal godhee dhaabaa? Utubeetoo dhaabaa jechuudhaan maal jedhu yaada kana nuuf ibsuu jechuudha. Kanaafiyyuu inni kana amma yoo ilaalle loodii as jiru kana yookiin ulfaatiin as jiru kana isa kanatu baateera jechuudha. Odoo isaan kunniin jiraachuu baatan yookiin as keessaa inni tokko inni lama osoo cabee kun maal ta'e hin kufaa jechuudha. Baachuu hin danda'u jechuudha. Inni kun immoo faawundeeshinii jedhama. Faawundeeshiniin kun manni asirratti ijaaramu kun loodiin isaa loodii isaa kana baate manni kun gad akka hin lenne kan godhu maalidha? Faawundeeshinii kana jechuudha. Kanaaf amantaa keessas yoo jiraannu waa'ee utubaawwan shananii sirriitti beekuun hubachuu barbaachisaa jechuudha. Ammallee qulqullichi Phaawulos maal jedha? Akka ayyaana Waaqayyoo biraa anaaf kennametti akka nama mana ijaaru beekuttis hundee manni irratti ijaaramu kaayee jira. Hundee maal irratti ijaaramu? Manni irratti ijaaramu. Utubaawwan shanan. Akka hayyoonni jedhanitti hayyoonni mana kiristaanaa jedhanitti namni tokko iccitii utubaa shanan of eeggannoodhaan yoo bare barumsa shakkummaatiin hirfaafamuu dhugaadha. Namni iccitiiwwan kana shanan sirriitti qulqulleessee adda baasee sirriitti beekes barnoota sobaatiin lapheen isaa salphaatti maal ta'u hin fudhatamu jechuudha. Hundeen isaa waan hin jabaanneef namoonni tokko tokko shakkiidhaan fudhatamuu danda'u. Iccitiiwwan kunniin kan Waaqayyo namoonni akka sirriitti waa'ee isaa hubataniif nuuf ibsedha jechuudha. Jireenya isaa keessatti rakkinni adda addaa isa mudatus barumsa kanaan of jiraachisaa jechuudha. Namni utubaawwan kana hin beekne garaa guutuun amantaa ortodoksii tawaahidoo jechuu hin danda'u kana beekuu qabdu. Namni iccitiiwwan yookiin doogumaa hin baran yeroo baay'ee doogumaa fi qannoona waliin dha'utu jira. Waliin dha'uu hin qabu. Beekuu qabna, hubachuu qabna. Kanaaf sirriitti isaan beekuun barbaachisaadha jechuudha. Iccitiiwwan yookiin misxiroota kan jennu maaf jedhama? Iccitii maaliif jedhama immoo haa jennu. Maaliifuu
iccitiiwwan mana kiristaanaa yennaa ture iccitiiwwan shanan yookiin iccitiiwwan iccitii jechuun maal jechuudha? Qulqulleettii manni kiristaanaa utubaawwan shanan kana barumsa iccitii jettee waamti. Maalidhaa barumsa iccitii jedhame? Jechi iccitii jedhu kuniyyuu maalidhaa? Isa jedhu maalani? Jechi iccitii hiikni isaa dhokataa, dhoksaa, dhokachuu jechuudha. Iccitiin kun bakka lamatti qoodamee ilaalla jechuudha. Akka mana kiristaanaa keenyatti. Inni jalqabaa iccitii uumaa kan mul'achuu hin dandeenye, iccitii bira gahamuu hin dandeenye waan ta'eef. Namni kamiyyuu Waaqayyoon argee hin beeku. Waaqayyoon arginee osoo hin taane amantiidhaan fudhanne, amanuudhaan fudhanne, Waaqayyoon hin jira jennee amanne, amantiidhaan argina malee Waaqayyoon qaamaan arguu hin dandeenyu. Namni qaamaan argan jiru እግዚአብሔር መንፈስ ነው jedha. እግዚአብሔር ረቂቅ wanta sammuu keenya ijji keenya laaluu ol waan ta'eef Waaqayyoon arguu hin dandeenyu. Waaqayyoo dhiisaa ta'u aduu naannoo sa'aatii 6 irratti ilaaluu dandeessu. Aduu kana ol ilaaluu hin dandeenyu. Aduma Waaqayyoon uumamte tanaa jechuudha. Hin dandeenyu, humna hin qabnu. Ijji keenya humna ammasii humna Waaqayyoon ilaaluu hin qabdu. Abboonni baay'ee argan yoo jennu amalummaa Waaqayyootiin yookiin malakootii Waaqayyootiin osoo hin taane akka jaalalaa fi arjummaa isaatti Waaqayyoon isaanitti of ibsee jechuudha. Waaqayyoon Abrahaamitti gaafa ibsu, Abrahaam gaafa fiigee Waaqayyoon isatti of ibsu namoota 3 fuuldura isaatti argee jira. Akka namaatitti Abrahaamitti mul'atee jechuudha Waaqayyoon. Malee waaqummaa isaati hin dandeenyu waan ta'eef jechuudha. Inni tokkoffaan kana. Inni biraa immoo iccitii uumamtootaa yeroodhaan mul'achuu beekamuu kan danda'u iccitii namaa fi ergamootaati. Iccitii namaa fi ergamoota. Namni uumamtoota nuti. Nuti uumamtoota jechuudha. Kun iccitii jedhama. Hayyoonni mana kiristaanaa iccitiiwwan utubaa shanan maaliif iccitii akka jedhaman yommuu ibsan iccitii kan jedhaman jecha afaaniin waan barsiifamaniif qalbiidhaan qoratamanii eeyyeen waan jedhaniif ibsanii jiru. Eeyyeen jennee fudhanna. Eeyyeen Waaqayyoon jiraadha. Eeyyeen Waaqayyoon jiraachisaadha. Jireenya keenya keessatti gocha Waaqayyoon nuuf godhuudha Waaqayyoon hubanna malee Waaqayyoon arginee hubachuu waan hin dandeenyeef jechuudha. Waaqayyo hafuura waan ta'eef sammuun hafuuraan ija gurraa fi harka hafuuratiin malee sammuu foonitiin ijaan gurraa harkaan yaadamuu arguu dhaga'amuu fi tuquun hin danda'amu. Garuu sammuu hafuuraatiin yookiin amantiidhaan Waaqayyoon arguu hin dandeenya jechuudha. Waaqayyoon arguu hin dandeenya jechuudha. Inni biraa immoo mee haa ilaallu. Isa tokkoffaarratti waa'ee Waaqayyoo isa dhokataa ta'e barsiisa waan ta'eef iccitii wanti jedheef Waaqayyo isa dhokataa ta'e isa mul'achuu hin dandeenye barsiisa waan ta'eef iccitii jedhama jechuudha. Ibsa gadi fagoo tokkummaa fi sadummaa Waaqayyo namni qaama sadan keessaa tokko ta'uu isaa akkasumas namni Waaqayyo irraa hafuuraan dhalachuu isaa akkasumas Waaqayyo inni nama ta'e foon nyaachuu fi mootummaa Waaqayyoo keessatti bara baraan jiraachuuf dhiiga Waaqayyoo dhugaa. Dhumarrattis namni qaama haaraa jireenya bara baraaf du'aaf hin manca'in Waaqayyo ta'uusaa kan ittiin hubannudha jechuudha. Kun maal jedhama jechuudha kun iccitiidha jechuudha. Barnoota hafuurawaa fi amantaa waan ibsaniif iccitii jedhama jechuudha. Inni lammaffaan barsiisni dhugummaa foonitiin hubachuun waan hin danda'amne jechuudha. Barsiisni kun kan nuti barsiifnu kun ani har'a waa'ee Sillaasee isinitti mul'isee akkana jedhee isin barsiisuu hin danda'u yookiin waa'ee cuuphaa akkas jennee barsiisuu hin dandeenyu. Kanaaf jechuudha. Barsiisuu fi beekumsi akka barnoota qaamaa fi beekumsaatti kan barreeffame dubbifame fi qo'atamu osoo hin taane ragaa guddaa meeshaa qaamaan argamuun deeggaramu osoo hin taane sammuu amantaa fi hafuuraa keessa waaqeffannaa dhugaa waliin kan ba'an yoo ta'u sammuu amantaa fi
afuura fedhii dhugaa irratti hundaa'e irraa dhagaa waan ta'eedhaaf maal jedhame iccitii jedhama jechuudha. Inni sadaffaan immoo sababni isaas manni kiristaanaa amantoota qofaatti amantee barsiifte waan ta'eef warra amanan barsiifte waan ta'eef jechuudha. Namni hin amanne tokko duraan dursee waa'ee amantaa erga barateen boodatti waa'ee doogummaa erga barateen boodatti gara iccitii kanaatti dhufa malee osoo hin baratee dhufuu hin danda'u jechuudha. Maarree utubaawwan shanan amantaa keessaa inni tokko iccitii Sillaaseeti. Iccitii Sillaasee. Iccitii Sillaasee yoo jennu maal jechuudha? Sillaasee jechuun tokkos sadiis jechuudha. Tokkoo miti tokko qofaa miti sadi qofaa miti tokko jechuudha. Sillaaseen tokkos sadiis jenna. Amma nuti eenyutu nu uume gaafa jennu Sillaaseen meeqa? Tokkos sadiis. Inni biraa immoo Sillaasota hin jedhamu. Namoonni baay'een yeroo akkas jedhamu hin dhageenye keessattuu abboonni tokko eebbaa irratti yeroo akkas jedhan hin jedhamu. Gonkumaa akkas hin jedhamu. Sillaasee jedhama malee Sillaasota hin jedhamu. Haala sanii fudhachuu hin dandeenyu jechuudha. Kana jechuun immoo maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluutiin cuubamuudhaan waan ani isin abboome hundumaa akka eegan barsiisaa saba hundumaa duuka bu'oota ta'u godhaa jechuudhaan gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos dubbateera jechuudha. Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu maal jechuu kooti? Isa jedhu booda wajjin ilaalla. Inni biraa immoo iccitii Siggaawwee isa jedhudha. Dubbichis foon ta'e inni ayyaanaa fi dhugaadhaan nu waliin bulee ulfinna isaa isa ulfinna ilma abbaa isaa irra argamu ta'ee argineera. Kun immoo waa'ee gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos akka eeyyama abbaa ilma hafuura qulqulluutiin dubroo Maariyaam irraa dhalatee ilmaan namaa fayyisu kan itti barsiifnu jechuudha. Inni biraa immoo iccitii cuuphati. Namni amanee cuubame ni fayyaa. Kan hin amanne garuu itti ni faradama waan jedhameef amanuun dirqama ta'a jechuudha. Amannee immoo cuuphamuu qabna jechuudha. Waa'ee cuuphati. Inni biraa immoo iccitii qurbaanaati. Namni foon koo nyaate dhiiga koos dhugu jireenya bara bara qaba jedheera waan ta'eef jechuudha. Inni biraa iccitii du'aa ka'umsa namootaati. Kan Waaqayyooti miti. Kan gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos miti. Iccitii du'aa ka'umsa warra du'an yookiin nu'uu jechuudha. Gooftaan keenya gaafa murteedhaaf dhufuuti jechuudha. Ani du'aa ka'uu fi jireenya namni anatti amanu yoo du'ellee ni jiraata akkuma jechuudha. Maddi qabiyyee iccitii utubaa barumsa gooftaa fi duuka bu'ootaa akka ta'e hundi keenya hubachuu qabna. Keessattuuyyuu haa ta'u malee kadhannaa amantaatiin yeroo hunda taasifnu hundi keessanuyyuu hin beektu Uddaasee Maariyaamii isa jennu irratti abboonni kan isaan doogmaa kanarratti hundaa'anii bu'uura mana amantaa ta'uu kan isaan dhiyeessanii yaa'ii Niiqiyaa fi yaa'ii Qosxinxinoos irratti waan kanaan maal godhaniiru murteessanii jechuudha. Abbootiin keenya waan kana raggaasisanii utubaawwan shanan achi keessa galchanii jiru. Kanaaf bu'uurri Ortoodooksii tawaahidoo kan ta'an iccitiiwwan utubaa shanan macaafa qulqulluu irratti kan hundaa'an yoo ta'u maqaan isaanii garuu seeraa fi sirna amantaa kan hayyoonni 318 Niiqiyaatti Aariyoosiin balaaleffataniin booda labsan irratti kan hundaa'edha jechuudha. Kadhannaa amantaa keessatti maal jennaa? Waaqa tokkichaa Waaqatti ni amannaa, Waaqa tokkichaa Abbaatti ni amannaa, Waaqa tokkichaa Iyyesuus Kiristootti ni amannaa, Waaqa tokkichaa Hafuura Qulqulluutti ni amannaa jechuudhaan iccitiin sadummaa tokkummaa Sillaasee kan mirkaneessu kadhannaa amantaa keessatti argitanii jirtu jechuudha. ነአምን በአሐዱ አምላክ እግዚአብሔር በአንድ አምላክ በእግዚአብሔር አብ እናምናለን፣ በአንድ ጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ እናምናለን ስል በመንፈስ ቅዱስም እናምናለን ስል በመንፈስ ቅዱስ ያለው እምነት አማንታ ለማርጎ ነረቹዳ ኢብሲኔ ወበቺብኔ ቤክኔ ጅራ ጅቹ እኒ ብራሞ kadhannaa amantaa
inni jedhamu maal jechuudha isa jennu isa wajjin haa ilaallu. Fayyina keenyaaf samii irras kan bu'e hafuura qulqulluun qulqulleettii dubroo Maariyaam irraa nama gonkaa kan ta'e eenyudha? Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos jechuudha. Kanaaf kadhannaa guyyaa guyyaadhaan taasifnu keessatti kadhannaa guyyaa guyyaadhaan taasifnu keessatti manni amantaa waa'ee utubaawwan shananii maal gooti ni barsiifti jechuudha. Iccitiiwwan utubaa beekuu maaliif faayidaa qaba isa jedhu ija fooniitiin Waaqayyoon arguu fi sammuu kee isa daangeffame Waaqayyo qorachuun hin danda'amu. Sababni isaas ilmi namaa waa'ee ofiis ta'e waa'ee uumamtoota isaa uumaman wantoonni hanga ammatti bira hin gahamne iyyuu hin jira jechuudha. Kanaaf maal goonee Waaqayyo garuu hamma fedhe abbootii keenyaa raajota qulqullootaa fi duuka bu'ootaaf karaa baay'ee hamma sammuun isaanii hubachuu danda'utti of mul'iseera. Waaqayyoon jechuudha. Raajotatti dubbateera, duuka bu'ootatti dubbateera, amma immoo karaa ilma isaatiin illee nutti dubbateera jechuudha gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos. Kanaaf waa'ee iccitii kanaa yoo barannu waa'ee uumaa keenyaa, waa'ee abbaa keenyaa isa samii akkamitti mootummaa bara baraa dhaaluu akka dandeenyu, ilma Waaqayyootitti akkamitti amanuu akka dandeenyu ni hubachiisa jechuudha. Namni iccitii utubaa beekuu fi amanee cuuphaadhaan ilmummaa Sillaasee argate yoo abbaa fi haati isaa boqatte illee abbummaa Sillaaseetiin jajjabaataadha. Maal jechuudha? Ilmummaa Sillaasee yoo cuuphamnu maal arganna? Ilmummaa Sillaasee arganna. Nuti ijoollee Sillaaseeti. Ijoollee Sillaasee taane jechuun immoo maal jechuudha? Abbaa qabnaa jechuudha. Abbaan foonii haati foonii keenya illee yoo boqatanii abbaa keenya Sillaaseedhaanii ni boonnaa jechuudha. Namni osoo rakkatee Waaqayyo gidiraa lafa kana irrattis isa mudate ilaalee ni jajjabaata Waaqayyo abbaasaa jechuudha. Yoo beelli illee dhufe, yoo gidiraan illee dhufe, Waaqayyo abbaa keenya isa dhugaa kan ta'e qabaachuu keenya beekne ittiin jiraanna jechuudha. Walumaa galatti utubaa iccitii beekuun amantaa sirriitti hubachuu fi shakkii fi shakkummaarraa of eeguuf amantaatti cimnee qajeelummaan hojjechuudhaaf faayidaa guddaa nuuf qaba jechuudha. Maarree iccitiiwwan kanneen keessaa isa tokko kan ta'e immoo iccitii Sillaasee haa ilaallu. Iccitiiwwan shanan jiran kaan keessaa dursinee beekuu kan qabnu waa'ee iccitii sadummaati jedha. Waa'ee Waaqayyoo beekuu qabna jechuudha. Ordarii qabanni isaatiyyuu haala ittiin barumsi wanni amantaa ittiin barsiiftu. Iccitii Sillaasee ilaallaa, iccitii foon uffachuutii, iccitii cuuphatii, iccitii qurbaanatii, iccitii du'aa ka'umsatii jechuudha. Inni isaati akkaataa manni kiristaanaa itti keessee jechuudha. Kanaaf hunduma duraayyuu waa'ee maalii? Sadummaa, jireenya sadummaa waa'ee Sillaasee jechuudhaan qulqulluun Qeerloos ibsanii jechuudha. Sillaasee jechuun sadummaa jechuudha. Hiikni isaa jechuudha. Kunis sadi yoo ta'u tokko yoo ta'u sadi waan ta'eef sadummaa addaati jedha. ቅድስት ሥላሴ ማለት ልዩ ሶስትነት ማለት ነው። ይሄ ሶስት ሲሆን አንድ ሲሆን ሶስት ለሚሆነው ልዩ ሶስትነት ከናፍዩ ዋይ ሥላሴ ዮሐሶም ነው ዋይ ከና ሁበቹን ድርቃታ kitaaba keenya mana amantaa kitaaba qiddaasee keessatti maal jedha? Sillaaseen sadi yoo jennu akka Abrahaamii akka Yisaaq akka Yaaqoob jechuu keenyaa miti. Sadi yoo ta'u tokko jechuudha malee tokko yoo jennu akka dursee kan uumame akka Addaam jechuu keenyaas miti. Tokko yoo ta'u sadiidha malee jechuudhaan qiddaasee Maariyaamii irratti abboonni hin dubbatu jechuudha. Kana hundi keenya iyyuu hin dhaggeeffannaa jechuudha. Qulqulleettii Sillaasee immoo maaliif jenna? Qulqulluun jenna qulqulleettii Sillaasee jenna. Amma qulqulluun kan jedhu saala ibsaa ture qulqulluu eekale jenna. Amma qulqulleettii Arseemaa jenna malee qulqulluu Arseemaa hin jennu. Maaliifuu saalan ibsinaa jechuudha. Garuu qulqulleettii Sillaasee maaliif jenna
yoo jenne harmee keenya bira haadhan. Hundi keenya iyyuu harmee keenya hin qabna. Haadhota warroonni hin qabne jechuudha. Abbaa caalaa harmee keenyadha. Nyaatas ta'ee, dhugaatiis ta'ee, aannanis ta'ee, harmas kan nuu dhiyeessu eenyudha? Haadha keenya. Akkasuma immoo gaafa nuti xuraa'ina keenyas nurraa kan dhiqu eenyudha? Haadha keenya. Kanaafiyyuu Sillaaseen nu nyaachisaa, nu obaasaa, yoo balleessinillee immoo araarrii fi dhiifamni isaa uumamaaf qabu bara baraan waan ta'eef haadhaan fakkeeffame jechuudha. Haadhaan fakkeeffamee Qiddist Sillaasee yookiin qulqulleettii Sillaasee jenne jechuudha. Haaluma kanaan iccitii Sillaasee jechuun iccitii sadummaa jechuudha. Kana jechuun abbaa, ilma, hafuura qulqulluu maqaan qaamanii fi gochaan sadii yoo ta'an uumama jiraachuu fi waaqummaatiin garuu tokko. Waan ajaa'ibaa akkasii keessatti yeroo tokko ta'an sadii, yeroo sadi ta'an ammoo tokko jenna jechuudha. Yeroo kamiyyuu adda kan hin baane jechuudha. Ilmi namaa waaqa bira waan hundumaa qoratee hubachuudhaaf mirgaa fi aangoo akka kennameef beekamus maalummaa fi amala uumamaa hubachuun dandeettii isa daangeffame irra darbee waan ta'eef amantiidhaan fudhachuu malee karaa biraa qabaachuu hin danda'u. Karaan biraan jiru jechuudha. Karaan biraan jira jechuudha. Waa'ee Sillaasee tokkummaa fi sadummaa Sillaasee akkaataa Waaqayyoon hanga nuti dandeenyu ijoollee isaatiif ibseen alatti aangoo biraa hin qabnu jechuudha. Kanaaf kitaabni qulqulluun Waaqayyo tokko yoo ta'u sadii yoo ta'u tokko akka ta'u nuuf ibsee jira jechuudha. Maarree sadummaa Sillaasee yoo jennu maqaadhaan abbaa, ilma, hafuura qulqulluu jenna jechuudha. Qaaman yoo jennu immoo abbaa, ilma, hafuura qulqulluun qaama gonkaa of danda'e qaba jechuudha. Abbaanis qaama addatti gonka kan ta'e qaba. Ilmis qaama addatti gonka kan ta'e qaba. Hafuurri qulqulluunis qaama gonka kan ta'e addatti qaba. Qaama yoo jennu immoo akka kiyyaaf keessan kanaa miti. Anama fakkeenyaaf asan jira. Murtaawaadha qaamni koo. Qaamni Sillaasee garuu akkasitti ammallee hubachuu hin qabnu. Amantiidhaan fudhachuun alatti carraa biraa waan hin qabne jechuudha. Gochaan yoo jennu immoo abbaan hin dhalee jenna. Yeroo baay'ee jechoota kanarratti maaltu jiraa? Hin dhalchee warroonni jedhan jiru hin jedhamu akkas. Anuyyuu handaawtoota baay'ee waggoota 5 waggoota 10 duraannoo godhe irratti haala sanii nan barreesse. Miti hin jedhamu. Aab walaadii jechuun abbaan kan dhale jechuudha. Abbaan gochisaa abbaan hin dhalee ilmi immoo hin dhalatee hafuurri qulqulluun hin bahee jenna. Amma as keessatti abbaan eenyuun dhale yoo jenne ilma dhaleeti hafuura qulqulluu baase. Sarratsa jedha. Kan hafuura qulqulluutiin abbaan jechuudha. Hojiin abbaa maalidhaa? Isa dhaluudha. Inni biraa immoo baasuudha. Hojiin ilmaa immoo abbaarraa isa dhalachuudha. Ilmi hafuura qulqulluurraa miti kan dhalate. Eenyurraa dhalate? Abbaarraa dhalate. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos dhaloota lama qabaa. Osoo addunyaan kun hin uumamin dura haadha malee abbaarraa dhalatee ilmaan namaa fayyisuudhaaf jecha immoo abbaa malee haadharraa dhalate jechuudha. Isaan wajjin ilaaluu dandeenya jechuudha booda. Kanaaf maqaadhaan, qaamaan, gochaan Sillaasee meeqaa? Sadii jenna jechuudha. Tokkummaan Sillaasee immoo uumuudhaan, waaqummaadhaan, gooftummaadhaan, waaqayyo ta'uudhaan, Tsabaa'oot isa jedhuun Adonaa Elshaadaay jechuun waaqayyo meeqaa? Tokko jechuudha. Waaqayyoon tokkoo ta'e kana keessa immoo meeqa tura? Sadummaatu jira jechuudha. Sadummaa keessa immoo maaltu jira? Tokkummaatu jira jechuudha. Addan baan keetti hubannaa jechuudha. Waaqa tokko yoo jennu maalidhaa? Uumuudhaan, jireenyaan, taayitaadhaan, malakootiidhaan kan hin duune ta'uudhaan tokko jechuudha.
sillaaseen kabajaadhaan waliin caalanii umriidhaanis waliin dursan. Kanaafi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhe ani abbaa keessa abbaanis ana keessa akka jiru hin amanturee wanti jedheef kanaa. Jedhan akkuma ibsane waliin jireenyi isaanii tokko jechuudha. Wangeelii Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 14 jechuudha. Yeroo duukaa bu'oonni abbaan nutti mul'isi baaqaa nu ga'a yeroo jedhanii nutti ani abbaa keessa abbaanis ana keessa akka jiru hin amanturee jechuudhaan waliin jireenyi isaanii tokko akka ta'e nuufi ibsa jechuudha. Ammas immoo akkana jedhe inni isiniif dubbatu hafuurri qulqulluun eenyuun hafuurri qulqulluun inni abbaan maqaa kootiin yookiin eenyudha jechuun maqaa kootiin yoo jedhe eenyu dubbachaa Iyyasuus Kiristoos ilmatu dubbachaa erguu garuu waan hundumaa isin ni barsiisa wannan isinitti hime hundumaas isin ni yaadachiisa. Laala as keessatti wanti dubbatame laala inni isiniif dubbatu yoo jedhu eenyu hafuurri qulqulluun amma kan nuuf dubbatu jechuudha. Hafuurri qulqulluutu wajjin jira amma hafuurri qulqulluun jechuudha. Waaqayyoon wajjin jira yoo jennu hafuurri qulqulluu yoo jennu waaqayyoon wajjin jira jechuudha. Inni abbaan jedhe maqaa kootiin jedhe Iyyasuus Kiristoos jechuudha. Waan hundumaa isin barsiisa wannan isinitti hime hundumaa isin ni yaadachiisa. አማርፋማ ጀላ አብ በስሜ የሚልከውን ግን መንፈስ ቅዱስ የሆነው አጽናኝ እርሱ ሁሉን ያስተምራችኋል እኔም የነገርካችሁን ሁሉ ያሳስባችኋል ጀላ ማለት ጎፍታን ኬን ኢየሱስ ክርስቶስ ጋፋ ዱካ ቦኦተ ብረትሬ ዱካ ቦኦተ በርሲሳ ዱካ ቦኦተ ሁበቺሳ nyaachisaa erga tureen boodatti ani nan deema amma immoo maal isin erga hafuura qulqulluusni isinii erga jedheera. Eenyu bira abbaa biraa jechuudha. Kanaaf abbaa ilma hafuura qulqulluu waaqa tokko jenneeti amannaa jechuudha kiristaanota. Sadi yoo jennu immoo maqaadhaan jenneera abbaa ilma hafuura qulqulluudha. Kanas gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos maal jedhee dhaqaati yookiin deematii maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluutiin isaan cuubuudhaan sama hundumaa barattoota koo taasisaa. Laawanti jedheef kana jechuudha. Adda baasee jechuudha. Abbaa ilma hafuura qulqulluu jechuudha. Waaqa tokkodhaan cuubaa jedhee. Kun maalidhaan maqaadhaan jechuudha. Qaama yoo jennu immoo abbaa ilmii fi hafuurri qulqulluun qaama kophaatti of danda'e guutumaa guututti sadiidha malee akka addaamii yookiin akka nama dhuunfaa tokko qaaman tokko jechuu miti. Qaaman tokko jechuu miti. Qaaman sadi yoo jennu ammoo akka qaama namaa miti. Qaamni namaa murtaawaadha. Kan mul'atus xinnaadhas ni tortoras jechuudha. Qaamni sillaasee garuu akkasii miti jechuudha. Qaamni sillaasee ardii fi samii irratti qilleensaa fi gadi fageenya keessatti kan guute bakka hundatti kan argamu jiraataa bara baraati jechuudha. Jiraataa bara baraati. Gochaan yoo jennu abbaan hin dhalee ilma isa tokkicha gara biyya lafaatti ergee jechuudha. Ilmi Iyyasuus Kiristoos immoo ni dhalatee hafuurri qulqulluun immoo abbaarraa ba'ee jechuudhaan እግዚአብሔር በሶስትነቱ የሚታወቅባቸው ስሞች ደግሞ አብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ ናቸው። እግዚአብሔር በግብር ሶስት የሚታወቁ አብ ወላዲ ወልድ ወላዲ በሚባል መንፈስ ቅዱስ ሰራጺ የአብ ግብሩ ምንድነው? የአብ ግብሩ መወለድ መስረስ ሲሆን የወልድ ግብሩ መወለድ የመንፈስ ቅዱስ ግብሩ መስረስ ከነጆቹን ወጂን አባ ማለት ወጂን አባ ዋላም ወጂን አባቸው እንላ ይምባስ ወጂን ኢልማሞ እንለት ወጂን አፉር ቁሉሞ ይምባጆች አባን ይምባሳ እንላ እቹ አብ ወላዲ ወልድ ተወላዲ መንፈስ ቅዱስ ሰራጺ የወጣ የተገኘ ማለት ነው። የተገኘ ጀነቲ ቡባና ጅሊ ስላሴ አባራቤ አፋን ጊዜትን ሰረጻ ይሰጀኑ ሰኔ
kan erges kan ergames immoo eeyyamuma abbaatiin eeyyama ilmaatiinis malee dirqamaanii miti. Ergame yoo jennu jechuudha. Eeyyama abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin. Kana yoo jennu ilmi abbaarraa dhalate yoo jennu hafuurri qulqulluunis abbaarraa ba'e yoo jennu waliin dursan. Ammaasika maaliifuu yeroo kan uume iddoo kan uume eenyudha? Sillaaseedha. Kanaaf akka ilmi namaa abbaan umriidhaan ilma dursuu mitiidha. Akka Abrahaam Isaaqiin dursu, akka Isaaq ilma isaa Yaaqoobiin dursu jechuu keenyaa miti jechuudha. Waa'ee sadummaa Sillaasee yoo ilaallu jechuudha. Inni biraa immoo taa'ummaadhaan kunati jedha. Akka mana amantaatti maal jechuudha? Abbaan onneedha yookiin qalbii libbinnet. Ilmi sagalee yookiin qaalinati. Hafuurri qulqulluun ammoo hafuurummaa yookiin istanfaasinnet. Jireenyatiin jiraatu jechuudha. Maal jechuudha? Kana jechuun taa'ummaadhaan yookiin jireenya isaaniin onnummaa yookiin qalbummaa abbaatiin yaadu. Onnummaa abbaatiin yaadu sagalummaa ilmaatiin dubbatu yookiin dubbachuun hafuura baafannaa hafuura qulqulluutiin jiraatu jechuudha. Ammas abboonni keenya kan abbaan lapheedhaa jedhu. Ilmi sagaleedhaa jedhu hafuurri qulqulluun immoo hafuura jireenyaati jedhu. Kanaaf laphee abbaatiin yaadu sagalee ilmaatiin dubbatu hafuura qulqulluudhaan bara baraaf jiraatu jechuudha. Maal jechuudha? Abbaan hin yaadaa, ilmi hin dubbataa, hafuura qulqulluudhaan immoo hin jiraatu jechuudha. Kun aangoo Sillaaseeti jechuudha. Aangoo Sillaaseeti jechuudha. Aangoo Sillaaseeti. Kunat በህልውና በአኗኗር ያገናዘቡ በአንድ መለኮት የነበሩ ያሉ የሚኖሩ ናቸው። እነርሱም ልብነት በአብ መሰረትነት ለራሱ ልባዊ አዋቂ ሆኖ ለወልድ ለመንፈስ ቅዱስ ልብ እውቀት መሆኑ ነው። ቃልነት በአብ መሰረት በራሱ ነባቢ ቃል ሆኖ ለአብ ለመንፈስ ቅዱስ ቃል መሆኑ ነው። እስትንፋስነት በአብ መሰረትነት ለራሱ ያሆነው ለአብ ለወልድ ሕይወት መሆኑ ነው። ስለዚህ በአብ ልብነት ኦኑማ ቀልቡማ አይነት ወልድ መንፈስ ቅዱስ ህልውና ናቸው ያሳስቡታል። በወልድ ቃልነት አብ መንፈስ ቅዱስ ህልውና ናቸው ይናገሩበታል። በመንፈስ ቅዱስ እስትንፋስነት አብ ወልድ ህልውና ናቸው ሕያዋን ሆነው ይኖሩበታል። ኩኒ ማይቹረሬ ታውሞክን ኩነት ኢሳ jennuudha. Kanaaf mi'a kitaaba qulqulluutti immoo tokkummaa fi sadummaa waaqayyoo yookiin Sillaasee kitaabni qulqulluun akkamitti ibsa kan jedhu immoo kaakuu moofaa keessaa mi'a ilaala. Isa jalqabaa irratti seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irratti waaqayyoon jalqabuma gaafa ilmaan namaa uumu koottaa akka fakkeenya keenyattis nama ni uumna. Koottaa eenyuudhaan koottaa jechaa jiru hin ibsine. Jechi koottaa ni uumna keenya jedhu qaama waaqayyoo tokko ol ta'uusaa mul'isaa jechuudha. 3 ta'uu, 2 ta'uu, 4 ta'uu hin ibsamne garuu qaama tokko ol ta'uu ibsee jira jechuudha. Inni biraa immoo seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 22 irratti maal jedhaa? Kunoo namni hamaa fi gaarii beekuu isaatiin nu keessaa akka isa tokko ta'ee jira. Akka isa nu keessaa kan jedhu nu keessaa wanti jedhu ammallee qaama tokko ol jiraachuusaa ibsaa jechuudha. Inni biraa immoo seera uumamaa boqonnaa 11 lakkoofsa 7 irratti ilmaan namaa cubbuu biyya lafaa kana irratti hojjetanii gaafa isaan waaqayyo irraa fagaatanii waaqayyo bira geenya jedhanii gaafa isaan yaadanitti akkana jedhe Sillaaseen koottaa gadi buunee inni tokko afaan isaa kaanii akka hin dhageenyetti afaan isaanii dura waliin ni makna. Afaan isaa dura waliin ni makna. Koottaa kan jedhu eenyuudhaan koottaa jedhu qaama tokko ol jiraachuusaa nu hubachiisa jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 18 irratti garuu wanta lachuuyyuu nuuf ibsee jira. Amma
qaama tokko ol akka ta'edha isa gubbaatti kan laalle. Amma garuu asitti maal jedha isinitti fakkaate? Abrahaam yeroo saafaa balbala dukkaana isaa dura taa'ee osoo jiruu Waaqayyo qilxuu marmaree bira isaatti ni mul'ate jedha. Laala eenyutu mul'ate? Waaqayyootu mul'ate. Hin dagatin amma kana. Waaqayyootu mul'ate. Eenyutti? Abrahaamitti. Ofii isaatti Waaqayyoon Abrahaamitti mul'ate. Abrahaam maal jedhee dubbachaa jira? Ni mul'ate. Abrahaam ol ilaalee jedha. Namoonni sadii isa dura dhaabbachuu isaanii argee. Laala Abrahaam maal argee dura? Waaqayyoon arge. Waaqayyoon argee Waaqayyoon erga argee boodatti immoo Abrahaam deebi'ee maal jedha? Namoonni sadii Abrahaam fuuldura dhaabbachuu isaa immoo deebi'eetu dubbata jechuudha. As keessatti Waaqayyo jedheera. Deebi'ee immoo maal jedheeti ibsa jechuudha? Namoota sadii jechuudha. Maaliif Waaqayyo malakootiidhaan akkuma duratti jennee malakootiidhaan Abrahaamitti yoo mul'ate Abrahaamii jiraachuu hin danda'u. Abrahaamii hin miidhamu. Kanaaf Waaqayyo akka namaatitti eenyutti mul'ate jechuudha? Abrahaamitti mul'ate jechuudha. Amaariffaan maal jedhaa? በቀትርም ጊዜ እርሱ በድንኳኑ ደጃፍ ተቀምጦ ሳለ እግዚአብሔር በመምሬ የአድባር ዛፍ ተገለጠለት። eenyudha? Abrahaam jechuudha. አይኑንም አነሳና እነሆ ሶስት ሰዎች በፊቱ ቆሞ አየ። ባያቸውም ጊዜ ሊቀበላቸው ክንድ ከዱካኑ ደጃፍ ተነስቶ ሮጠ፣ ወደ ምድርም ሰገደ፣ እንዲህም አለ ይላል። አርግተኒ Waaqayyoon jedhe suni Abrahaamidhaaf. Abrahaam waan hin dandeenye malakotii fuuldura dhaabbachuu waan hin dandeenye. Wanta ajaa'ibu ilmaan namaa miti ergamoonni Waaqayyoo malakotii fuuldura dhaabbachuu hin danda'an. Amala waaqummaatiin Waaqayyoon osoo hin taane amantiidhaan hubanna laala. Waaqayyoon jechuudha. Abrahaamitti mul'isee Abrahaamidhaan immoo akka namoota sadiitti itti mul'ate jechuudha. አቤቱ ወጀዳ ምን ሐላሙ አብርሃም አቤቱ በፊትህ ይላል። አቤቱ በፊት ሞገስ አግኝቼ እንደሆነ ባሪያህን አትለፈኝ ብዬ እለምንሃለሁ። ፉልዱረ ኬቲtti kennaa yoon argadhe yoon jiraadhe ana garbicha kee bira hin darbini jechuudha. Maal godheeti? Sagadeefi balbala dukkanichaa dura kaa'ee isaan simachuudhaaf itti fiigee sagade. Eenyuudhaaf sagade amma? Abrahaam eenyuudhaaf sagade? Waaqayyoodhaaf sagade. Qaamni sadii garuu eenyutti mul'atanii jiru? Abrahaamitti mul'atanii jiru. As keessatti ammallee yesu maal jedhaa? እለምንሃለሁ ጥቂት ውሃ እምጣላችሁ እግራችሁን ታጠቡ ከዚያችም ዛፍ በታች እረፉ jedha. Amma immoo akka sadiititti haasa'aa jira. Abrahaam jechuudha. Hundi isaatiiyyuu yoo dubbiftan Abrahaam waa'ee tokkummaatiif waa'ee sadummaatiif haasa'aa. Asitti tokkummaa isaa asitti sadummaa isaa. Waaqayyo jedheeti tokkummaa Waaqayyo yoo ibsu namoota sadi jechuudhaan immoo qaaman Waaqayyoon tokkichi ta'e sun sadi ta'uusaa ibsee jira jechuudha. Waaqayyo mul'ate jechuun tokkummaa namoota sadi jechuun sadummaa ibsuudhaan dubbateera jechuudha. Isaayyaas boqonnaa 6 irratti immoo akkana jedha. Qulqulluu qulqulluu Waaqayyo gooftaa maccaa jedhe Isaayyaas. Maal jechuudha? Maaliidhaaf qulqulluu Waaqayyoon jedhu? Qulqulluu Abbaa, qulqulluu Ilmaa, qulqulluu Hafuura qulqulluu jechuudhaan waa'ee iccitii Sillaasee maal godheera? Ibsee jira jechuudha. Isaayyaas ammallee 48 lakkoofsa 16 irratti immoo egaa Waaqayyo jedha. Egaa Waaqayyo amalummaa Waaqayyo la. Egaa Waaqayyo gooftaan hafuura isaanii na ergeera. Amma Waaqayyo jechuudhaan abbaa ibse. Waaqayyo gooftaan abbaa hafuura jechuudhaan hafuura qulqulluu na ergeera kan jedhu eenyudha? Ilmatu dubbachaa jira. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos akkuma Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti ilaa mucaan nuuf kenname jedhu. Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 10 irratti immoo ilaa Waaqayyo ofii isaatii milikkita
isiniif kennaa durbii ni ulfoofti ilmas hin deessi kan jedhame. Wangeela Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irratti immoo ergamaa Waaqayyoo Waaqa biraa ergamee dubroo Maariyaamitti akka dubbate akka dhalate ibsuudhaaf jechuudha. Yaagoo haarawaa keessatti immoo adda bahee iccitiiwwan suniin hundi isaatiiyyuu ishee jira jechuudha. Iyyesuus cuubamee bishaanicha keessaa akkuma baheen bantiiwwan samii hundinuu banamanii jiru. Bantiiwwan samii banaman jechuudha jechuudha. Iccitiin hundi isaatu iccitiin kana dura hin mul'anne ifa bahee jechuudha. Achumaanis hafuurri Waaqayyoo akka gugeetti gad dhufee isa irra taa'u isaa ni ergee. Sagaleen ammoo jedha kunoo inni kun isaan kanaadha. Isaan kanan gammaduudha. Ilmi koo ani jaaladhu kanaadha jedhe abbaan. Abbaan dubbata ilmi hoo laga Yordaanos keessatti cuubame. Hafuurri qulqulluun immoo bifa gugeetiin dhufe jechuudha. Kanatu baname. Iccitiin Sillaasee ifa bahee jechuudha. Kanaadha nuti Sillaaseen tokko sadiis yoo jennu maqaadhaan qaaman gochaan sadii malee waaqummaadhaan tokko wanti jennu jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis deematii maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluudhaan cuubuudhaan duuka bu'oota koo taasisaa yoo inni jedhu iccitii Sillaasee nu barsiisa jechuudha. Ammas immoo maal jedhaa Hafuurri Qulqulluun si irra ni bu'aa. Humni Abbaas si golboobaa. Kanaafis mucichi isirraa dhalatu kun qulqulluudha. Ilma Waaqayyoo jedhamee ni waamamaa jedha. Hafuurri Qulqulluun sirra bulaa. Humni Abbaasaa si golboobaa. Inni dhalatu immoo ilmaa jechuudha. Ammas maal jedha kana hundumaa osoon isin bira jiru isinitti himeera. Inni isiniif dubbatu Hafuurri Qulqulluun inni Abbaan maqaa kootiin ergu garuu waan hundumaa isin ni barsiisa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Abbaa Hafuurri Qulqulluun jechuudha. Ayyaanni Gooftaa Yesuus Kiristoos jaalalli Waaqayyoo jedhama. Qulqullichi Phaawulos ayyaanni Gooftaa Yesuus Kiristoos jaalalli Waaqayyoo tokkummaan Hafuura Qulqulluus hunduma keessa wajjin haa ta'u. Iccitii Sillaasee dhimsiree kun iccitii Sillaasee jechuudha. Iccitii Sillaasee jechuudha. Kana jechuudha. Kanaaf yeroo biraatitti Waaqayyoon yoo jedhee wajjin kan ilaallu maalidha? Iccitii foon uffachuu maalidha isa jedhu sanii iccitoota kutaa itti aanu keessatti hin xumurraa achiin booda immoo gaafiiwwan baay'een iccitii kanarratti waan ka'anii fi guyyaa hanga nutti fudhatu gaafiiwwan san hundaaf immoo deebii isaa deebifnaa jechuudha. Waaqayyoon abbaan jaalalaa abbaan ifamaa kan wajjin ta'e kan nu barsiifatee maqaan isaa kan ulfaatee nuuf haa ta'u hunda keenya wajjin abbaan jaalalaa akka balleessaa keenyaa akka cubbuu keenya osoo hin taane akka ifama isaatti nu wajjin haa ta'u hundi keessaniyyuu haala sirriitti koorsii kanatti cimaa haala sirriitti baradhaa haala sirriitti hubadhaa gaafachuudha. Har'a immoo gaafiin isinii dhiyeessu yoo xiqqaate gaafii sadi gaafachuu qabdu. Barumsa hanga ammaatti baranne irratti barumsa hanga ammaatti ilaalle kutaawwan sadaffaa jechuudha. Hanga sadiitti jiranitti ilaalle keessatti gaafii hanga sadii gaafachuu dandeessu jechuudha. Waaqayyoon hunda keenya wajjin haa ta'u araarsummaan haala keenyas wajjin haa ta'u.